Harka fuunee akkam jirtu hordoftoota saanaalii keenyaa. Ani aannaniin jedhama. Har'ammoo kan waliin ilaallu Gmail akkaawuntii mataa keenyaa bilbila keenya fayyadamuun akkamitti akka kireeti gochuu dandeenyu ta'a. Egaa Gmailiin iimeelii mata ta'ee kan dhaabbata Googiliiti jechuudha. Egaa faayidaan isaa baay'een keessan faayidaa iimeelii beektu jedhee yaada. Dijitaal meeseejii tokko wal jijjiiruuf nu fayyada jechuudha. As keessatti wanti isin hubachuu qabdan yeroo Gmail akkaawuntii mataa keessanii create gootanitti paaswordii fi maqaa ittiin create gootan sana dagachuun qabdan jechuudha. Hojiin keenya inni jalqaba appilikeeshinii Gmail jala deemuun kilik goona. Isaa booda image icon-ii kana jala deemuun kilik goona. Achirraan add another account kan jettu jirti. Ishee irra tuqna. Achirraan Google kan jedhu tuqna. Yeroo muraasa fudhachuu danda'a. Akkasumallee paaswordii keessan akka galchitan yoo isin gaafate galchuu dandeessu. Kan itti aanu create account kan jettu tuqxanii for myself kan jettu irra kiliik gootu. Isaa booda maqaa jalqabaa maqaa keessanii fi kan abbaa keessanii asirra barreessitu jechuudha. Ani kan kiyyaa asirratti barreesseen jira. Steppii inni itti aanu next jechuun guyyaa dhalootaa galchuudha. Guyyaa dhalootaa keessan ji'a haala kanaan Jaanuwaarii yoo ta'e Jaanuwaarii irraa yoo Februwaarii ta'e haala kanaan as keessatti tiik gochuu dandeessu. Akkasumas guyyaas asirratti barreessitu, ji'aas asirrattii barreessitanii kan itti aanu jenderii keenya galchuudha jechuudha. Haala kanaan fiimeel yoo ta'e fiimeel asirratti kiliik gootu. Yoo meelitee akkasuma achirra galchitu jechuudha. Isaa booda next jettu. Kan sadaffaa jalatti argamu kana create your own gmail address kan jettu irra kiliik gootu. Achumaan maqaa barbaaddan asirra barreessuu dandeessu. Achirraan erga barreessitanii booda next jettu. Paaswordii keessan asirra galchitu jechuudha. Paaswordii galchuun next jettu. Isaa booda phone number lakkoofsa bilbilaa keessan sin gaafata. Achirra tuquun bilbila keessan galchitu. Jalqaba country koodii galchitu jechuudha. Fakkeenyaaf kan Itoophiyaa. Bilbila keessan yeroo galchitanii country koodii dagachuun qabdanii. Fakkeenyaaf kan Itoophiyaa ida'uu 251 dha. Isaa booda duwwaa 9 jedhu dhiistanii 9 jettanii lakkoofsa keessan itti fuftu jechuudha. Isaa booda next tuqtu. Achirraan verification koodii bilbila keessan irraan googiliin sin erge haala kanaan itti guuttu. Isaa booda next jettu. Ittaansee gara gadii yoo deemtan skip kan jettu jirti. Skip irratti tuqxu. Inni ani create godhe asirra naan dhufee jira jechuudha. Haala kanaan create goonee jira jechuudha. Isaa booda next jennee seerawwan asirraa faana walii galuu qabna jechuudha. Gadi deemuun I agree kan jettu kana faana tuqnee ni xumura jechuudha. Egaa Gmail akkaawuntii keenya haala asii gadi argitan kanaan create goonee xumurree jirra. Egaa yoo irraa barattan subscribe, like, comment, share godha. Turtii gaarii.